Ayya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee hordoftoota Walaa Buutuuf jirra jirtu. Har'a walaloo bareedduu takka isin affeera jedheen dhufe. Walaloon ergaa ajaa'ibaa qabdii, hedduu namatti tolti. Hayyoota Oromoo warroota nuuf jecha mana hidhaatti dararamaa jiran, Jawaar Mohammad irraa eegalee hunda isaaniitu ilaallatti. Warroota osoo jireenya gaarii jiraachuu danda'an, osoo makiinaa barbaadan filatanii yaabbatanii jiraachuu danda'an, jireenya barbaadan filatanii, biyya alaa barbaadanii, biyya keessa barbaadanii, akka fedhanitti osoo jiraachuu danda'anii, mirga Oromoo dhiibamuu hin qabu, Oromoon gabroomuu hin qabu jedhanii nuuf jecha mana hidhaa keessatti dararamaa jiran ilaallatti. Walaloo kana isin affeeraa, walaloo kana booda walitti deebina, walaloo waliin. Nyaanni garaa coomsaa, barumsi sammuu coomsaa, namni waa barate karoora baasuudhaan biyya bilisoomsaa, ifaa bilisummaa biyyatti garsiisee, sirna dimokiraasii hawaasa barsiisee, dhugaa awwaalame saaqee ifa baasee, warra duraan rafe dhahee lafaa kaasee, qabsootti bobbaasee, qaanqee qabsoo onnee sabaatti qabsiisee, kadiinni sossobee bilisoomtan jedhee of nu dagachiisee, eenyummaa ganamaa irra nu deebisee, qoqqoodama kutaa gandaa fi amantii nu keessaa hambisee, Oromoo tokkoomsee diina garaa raasee, Jawaar Muhammadiin Rabbiin nu badhaase. Jawee koo, leenca koo, oolmaan kee kaleessaa hadha kana ta'e, seenaanuu si faarsa yoo anillee dhiise. Maandisii Oromoo boca daandii qabsoo sabatti garsiise, Maandeellaa Oromoo boca daandii qabsoo saba isaa qabsiise. Dhagahi wallaaltuu, dhagahi jaanjoytuu, dhagahi dhamaatu. Ka sammutti coome kunooti misoome, ka garatti coome ufiif haa rakkatu, biyyaaf bu'aan qabu ka garaa guddatu, namni illee barumsa isarraan argatu, yaadni garaa keessaa baheen babal'atu. Ajaa'iba Rabbi, yommuu badhee laalan cooma sammuu miti gara ka mul'atu, namni biyyaaf yaadu silaawuun gabbatu, osoo lammiin isaa ibiddaan gubatu, hamma fedhe horee qabeenyas qabaatu, osoo lammiin isaa gabroomee jiraatu, haala mijeeffatee jiraachuun hin taatu, haala mijeeffatee jiraachuun hin taatu. Isin nuuf gootota, isin nuuf qabeenya. Oromiyaa saamuuf diinaan waliin galle, lubbuuf sodaattanii alagaan gabbarre, akka jara taanii mallaqa nyaattanii jimaa alanfachaa iskittaan caffarre, akka jarri yaaddes barandaa teettanii haraqeen saffarre, halkanii fi guyyaa nutti iyyitanii, waadaa sabaan nyaanne itti cichitanii, nyaata lagattanii jiruu jibbitanii, Oromoodhaaf jecha kamanaa baatanii, aamin jedhee fudhe naaf akkas taatanii, aamin jedhee fudhe naaf akkas taatanii. Nuuf jecha buutanii, nuuf jecha baatanii, nuuf jecha kuftanii, nuuf jecha kaatanii, nuuf jecha cabdanii akkana taatanii. Silaafuu wallaalaan hayyuu gorsaa miti, abdiin kutatinaa, abshir ni baatanii, saba keessan biraas galata dhabdanii, Rabbiin abbaa haqaatii, Rabbii guddaa biraa galata qabdanii, Rabbii guddaa biraa galata qabdanii, Rabbii guddaa biraa galata qabdanii. Garan na gubate. Galatoomaa, namni isinitti tole share godhaa. Hayyee, walaloon hedduu namatti tolti, ergaa ajaa'ibaa qabdi. Isinis isinitti tolte, waa ergaa isin qabdus irraa hubattan jedhee yaada. Namoonni Walaa Buutuuf, channel Walaa Buutuuf haaraa taatan, subscribe godhuu hin irraanfatinaa isinin jedha.